Rabbii waan gaarii kenne nurkaa qaba. Kenna isaa yaadachuun qalbiidhaa kan lafaa namni isatti amanee waan dhabe maal qaba. Mootummaan kan isaati jabaan kan jijjiiramuutti hin qabne. Yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Alhamdulillahi sagalatee abbanne Nabii rahmataatti rahmata buufanne yaani sahabata kan wal biraa namne irraa jiraatu hunda waan amane asirraa salaamtaa walitti dhaammanne. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh jennee jalqabanne bakkatti baallamanne dhabuun dura waa wali hadacheefne. Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Faaruun kan Rabbiiti jalqabaa turreerra. Umrii nu dheeresse nu kaaya addunyaarra. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yeroon ta darsiiti malee ta gaaffiitii miti, barakallahu fiik, dhiifama. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Share share godhamee ni eegala. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eeyyee, mata dureen arrakki jettu anaa fi isinis warratti dalagu rabbi nu haa godhu. Walcaafiin aninnaas, nama namaaf dhiifama godhu, dhiifama nama namaa godhu, nama namaaf irra dabruu jetti. Dhiiroo, bakka tan akkam jechuudha? Nama tokko kasit dogongore hii nama nama sanii irra dabruu sadarkaan isaa maalii waliin jenna gaa? Dhiiroo, nama tokkommaa yoo laalle, namni maan tana kaf wal godhe bar, namni imma kaf wal godhe akkamitti jechuun keen oolamu bar. Waan hedduu si ajaa'ibsiisurraa dhiiraa fi shamarran keessaafuu yeroo walitti dhufan kana keessatti, yeroo amma wal dubbisu, namni waa jaalala maarre maarre jee namni walitti hin dhufu seetaa. Waggaa walitti dhufan kana namni wajjiin haasawee haasawee akkas tettee wal lolan. Gaafa wal lolan haasawa nama saniitii fi suuraa nama sanii hunda warruma Facebook irra wal gallakkisu garta. Boo, yoon sirraan kafalle na garta. Aboo, maaliin balleeyse? Suuraa tee Facebook irra gallakkise yoon sirraan kafalle. Kaan asii wal lola, kaan kara biraatii wal nyaata. Amma afaanuma wallaalle bar. Walcaafiin aninnaasi, hattaa namnilleen osoo itti dogongore hii warri dhiifama namaa godhu kun dhiiroo haa akkamii jechuu laalla. Boo, har'a dubbiin namni gartee nama namaa kanaaf namatti dogongore keessa arrabse itti dogongora. Namni ni jira miti? Namni tokko tokko immoo dogongoreeti, "Aboo, rabbii dhiifama anaaf balleessee," jaa. "Aboo, dhiifama naa godhi, anaaf balleesse." Hoggaanni siin jee, "Aboo, dhiifama maaliin sii godha?" Ammuma lola eegalaa gariin. Sanaaf maal jechuudha dhiiroo? Afawtu an dhanbiin. Dilii takkarraa dhiifama godhuun idaa taraktahu walam tu'aaqib. Nama tokko osoo hin qixaaxin hoggaa inni dogongore akka nama garteen harkiniitti hoggaa dhiifama gooteef san jaamaa je. Duu warri kunoo kami jennaan, huwa alkaffu dar, hamtuu namni namarraa deebisu ka qabu, maal qudrati alayhi, nama san akka fedhu godhuu osoo danda'uu, hamma namni san isa godhe inni isirraa kafalachuu osoo danda'uu, osoo kafalachuu danda'uu qixaaxa ka namni sun barga hojiin namni san dalage silaa karraa kafalachuu nama goosiftu nama dhiise sanii jan. Sifaan warri dhiifa nama namaa godhu kun warra akkamii jennaan, kun bifa warra Rabbi sodaatuu jan. Namni dhiifama namaa godhu nama hundaa miti. Namni dillii ati gartu kun tokko dhiifama kan namaa godhuu miti. Warri dhiifama namaa godhu nama dila ati gartu kana keessaa nama tokko qofaatu jira. Sun eenyu beeytaa dhiiroo? Dhiifama namaa godhu warra Rabbi sodaatu qofaatu namaa dhiifama godha. Haasidummaa fi waanyummaa waan qalbii keessa jirtu kana dhiisee akka gartee sifaa gartee Rabbiin dubbatee tikkije mee warra sanaa fi isinillee Rabbi nu haa godhu. Gariin amma akkam jaa dhufeeti, yaruma Ramadaani dhiyaate qofa aafawnaa lillaahi, Rabbi jecha haa dhiifama walii goonu eegala. Namni Ramadaanaa dhiyaate beekadhu. Hayachi dura hoo amata guutuu hanga salaataa jirtu, hanga soommanaa jirtu abbaa eessa turte? Si galee? Du'a Rabbiin moomina hoggaa dubbatu, moominni warra Ramadaana qofa dhiifama wal gaafatu miti jee, warra Ramadaana qofa dhiifama walii godhuu miti jee. Akkamitti warra akkami jennaan, wasaari'uu, jarjaraa jeen Rabbiin, ilaa maghfiratin min rabbikum. Mu'mina eega taatanii, mu'mintittiin dhiiraa kan dhiiraa kan dubartii, warri mu'mina taatan gama rahmata Rabbii jarjaraadha jee. Araarama Rabbi irraa barbaadaa, dogongora keessaniif dhiifama Rabbi gaafadhaa. Aboo jara keenya, toobadhaa, gama Rabbii deebi'aadha ja Rabbiin. Gama kiyya koottaa Rabbitu jaa bara. Aboo gama kiyya koottaa Rabbiitu jaa. Wajannatiin, kara jannataa koottaa, arduhaa, bal'inni dachii samii jannata sanii, arduha samaawaatu wal ard, dachii fi samii hageeysuu. Si galee? Dachii fi samii hageeysu hanqas kara sanii koottaadha ji ballina jannata kana. Uiddat, kaniin qopheeyse, lilmuttaqiina, warra kanarraa nu haa godhu, warra na sodaatu qofaafi Rabbiin jannata kana qopheeyse. Alladhiina yunfiquuna fi sarraa, ilaal, yeroo bal'ootiis, waddarraa, yeroo cinqiitiis, hoggaa qabuuf hoggaa gartee rakkoo kan silaa itti haajamus warra sadaqatu saniifin jannata kana ol kaayee jaa Rabbiin. Walkaadhimiin alghayz, warra hoggaa aare aara liqimsu saniifin ol kaayee jaboo. Si galtee abbaaye? Warra hoggaa aare, laal, dachiin itti dukkanooytee silaa nama san arkee ilkeen nyaachuu fedhu. Aaraa aara dachiin itti dukkanooytee waan dubbatu wallaalee nama san ilkeen nyaachuu ka fedhu jechu. Ka dubbiin itti jabaatte. Walkaadhimiin alghayz, warra aara isaanii liqimsu sanii jee. Aara ka liqimsu akkam ta'uudhaaf? Yeroo aare aara isaa ka liqimsu sani. Walcaafiina aninnaasi, warra namaaf dhiifama godhu sanii, warra namaaf irra dabru, ilma namaa katti dogongoreef. Wallaahu, Rabbiin oltee kuniya yuhibbu, ni jaalata, almuhsiniin, nama nama jaalachiisuu miti, nama na jaalachiisu. Rabbiin nama isa jaalachiisu fedha. Akkana jechuun akkam jechuu? Muhsiniin jechuun warra toltuu dalagu fedha jechuu bara. Si galtee abbaayi? Rabbiin kun warra toltuu dalagu fedhaa. Si galtee? Gisee hunda warra kheyrii dalagu fedhaaya. Yeroo gartee Facebook irra seenis kheyrii, kara YouTubenis kheyrii, bakka galuttis kheyrii, ollaa wajjiin kheyrii, rahima isaatii wajjiin kheyrii, bakka deemutti warra kheyrii dalagu kana Rabbiin jaalata. Wallaahu, Rabbiin jara kana jaalata. Tayyib, jarri kuni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaala ta'ala wajazaa'u sayyi'atin sayyi'a jeeti. Namni dogongora tokko, badii takka sit dalage, badii takka san qaban jenneere. Mithlaha ee bar, namni tokkuma jecha tokko hoggaa siin jee jechuma akkasii qaba malee. Itti dabaluu hin qabu jee. Duuba maali jennaan, faman afaa, namni gartee hoggaa namni waa jeen silaa deebisuufi osoo danda'uu nama saniif dhiifama godhee, wa aslaha, waan jidduu isaatii fi jidduu san walitti araara barbaade, kan araara buuse, kan namni itti balleeyse, fa ajruu alallaahi, sawaaba Rabbirraa qabawi. Ka nama sanirraa waan duraan irraa qabuu narraa cita hin jenne, hariiroo teenyaa jidduu teenyaa bada hin jenne, ka maslahaan hin jirre Rabbii jecha namni waan takka tolche hii maal arkata abbaayi? Namni Rabbii jecha waan hafunyoo isaa fi nama jidduu citte takka sirreeyse, kan araara buuse, fa ajruhu, ajriin isaa, Sawaabni isaa eenyurraa nama sanirraa arkataa? Akkasii miti. Duuba eenyurraa arkata? Nama manguddoo jidduu teessirraa arkataa? Akkasii miti. Fa ajruhu ala Allah. Rabbii jecha waan dhiifama godheef yaa dhiifama san mindaa sanii Rabbirraa arkataa. Akkam, Rabbii ol ta'e moo? Ee. Yoom? Oggaa duutee fuula isaa dheeyxe wanni asirratti oomishatte achi si eeydi. Rabbii jecha yoo dhiifama goote. Yoon Rabbii jecha dhiifama hin godhu je'eet hoo waanin fedhe dalage hoo ree? Innahu laa yuhibbu zaalimiin. Nama nama miidhu, ka nama roorrisu, zaalima Rabbiin hin fedhu. Ka waan sii wajji haasaween Feesbuuka irra nama gad lakkisu, ka suuraa tee gad lakkisu hii. Dubartii jaarsa ta'uu wajji raftee qunnamtii goote achi deebitee haasoytu jechuudha namni. Amma badii namni dalageeti sun kakkanaa, tun takkanaa, tun maarree, kun maarree, feesbuukarraa wanni guute waluma arrabsu. Wallaahu Rabbii warra akkanaa kana hin jaalatu. Warri ifii wal arrabsu kuni ifii wal arrabsuu bira kutee feesbuukaan wal gahee achirratti sagalee walii gad lakkisee, suuraa walii gad lakkisee wal arrabsu kana Rabbiin hin fedhu. Rabbiitu jaa bar. Zaalima warri kuni, warra naman roorrisu, inniniis irraa hin kafaladha je'ee kana dalaga. Yaa subhaanallah, fadiyaa nama dhaaba. Sii galtee abbaayi? Warra akkanaa Rabbiin hin jaalatu yoo dubbiin sii galte. Sii galtee abbaayi? Fa'ajruhu alallaahi jechuun miindaa, suwaaba boo waan facaafatanii, boqqolloo facaafatanii mishingaa murachuun numa hin jirre. Si galtee abbaayi haa? Hee? Si galtee? Wahuma facaafatan muratanii hii. Oggaa asirratti gartee Rabbii jecha nama tokkoof dhiifama gootee Rabbumaa jecha irra dabarte, haaya boo. Fa'ajruhu alallah, mindaan isa nama sanii Rabbirraa arkataa. Rabbii arjaa sanirraa arkataa namaaf hoggaa dhiifama goote jechuudha. Wa min akrami min Allah, mee Rabbirra arjaan ni jira ka yoo isaaf dhiifama goote dacha sii kafalu hin jiru jechuu bar ilmi namaa. Haa si galtee abbaay? Ilm nama yoo taatee ati dhiifama gooteef bar sodaattuudha, kafalachuu hin dandeenyeehi callisee siin jaa namni. Yookaani sodaateehi dhiifama na gaafatee jaa ilma namaati. Garuu Rabbii jecha hoggaa dhiifte, Allah arjaan akka Rabbii ni jiraayiya ka sawaaba dacha sii kafalu abbaayye. Tayyib nas'alu Allah min fadli wa an ta'fu, Rabbiitu jaa. Waliif irra dabruutu, waan tasfahu, dhiifama garaan walii godhuutu hii qulqulleessuu bar, qalbii tee qulqulleessanii waan jidduu teessan jiru wasakha jiru san qulqulleessitanii wal sirreeffachuutu hii. San booda hoo, watasfahuu kaa wataghfiruu, dhiifama waliif godhuutu hii irra caalaa. Akkamitti? Fa inna Allaha, Rabbiinis hoggaa isin dhiifama walii gootan, yaa jara keenya, isin hoggaa waliif irra dabartan, Rabbiinis ghafuurun rahiimi bar, isin lachuutiif irra dabraaya warri wal nyaattan kun jechuu. Allahu akbar, anaa irraa kafalata, irraa hin kafaladha, yoon irraan daleyne an namaa miti, yoon akkana hin goone an namaa miti. Aboo, eeysaa fidde waan akkanaa? Bar na gubdee way fadiyaa ol dhaabu namni bar amma. Aboo, ajaa'iban jettuure. Waqaala ta'aalaa, Rabbiin akki jee. Eenyuutu jaa? Rabbii dachii samii qabuutu jaa. Ka koronaa xiqqaa kanaan biyya guutuu addunyaa kana shoorarkeesse kanaatu jaa bar. Bar Rabbii kanaatu jaa. Waliya'fuu, aboo dhiifama walii godhaa. Irra walii dabraadha ja Rabbiin. Ramadaana qofaa miti aboo jara keenya yeroo hunda dhiifama walii godhaa irra walii dabraadha ja. Walii yasfahuu bar dubbiin. Sii galtee? Akkana bar waliif irra dabraa. Aboo waliif dhiifama godhaa. Waliif araaramaa. Aboo afoona lillaahi waliin ja'a. Ramadaana qofaa miti amata guutuu yeroo hundaa'u alaa tuhibbuuna boo jara keenya hin jaalattanii. Akkam an yaghfira Allaahu lakum oggaa ati ilma namaa kanaa dhiifama goote Rabbiin guddaan akka dhiifama sii godhu hin feetuuyya. Waan si baasu ni beeyta atu. Akka nama diddibanii Rabbii jecha Rabbii jecha jechuun hin taatuu jagariin. Diddibaa aboo nama kana Rabbii yiiti Rabbii jecha nama kanaaf dhiifama godhe oggaa jetteen aboo diddibaa akkanaa kana hin dhagahuu jaa. Wanti biraa garaa baqeysan ni duuti dubbiin garaa baqeysan fayyaa jiraati waan na godhe hundaan diddigaa jaa. Asii Facebook naa dhaqa gaa diddige diddige haasawi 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 akkana na gootee akkana na godhee akkas na godhee akkas na godhee akkas na godhee waan gaafa nagayaa wajji dabarsan hunda haa gad diigi gaa amma si galtee akkas malee fayyaan hin jirtu jaanii gaa arraba hundarra dubbiin isaanii dheeytee ganaa kaa deemu tanuma haasawa inumaa warra Facebook irraa wal ga'e ofirraa dhiisii bara haadhuma manaatiif abbaa manaatu walii araarsuun dadhabamte zaman ammaa kana. Akkamitti ka silaa warin nama araarsus manguddoo kijibduu ta'ee faradaa ta'ee warruma ha je'eetuma jidduudha isii bira dhaqee kan ofirraa jalaa deema anumaa si fuudha wii. Si galtee bara akkanaa jira. Aboo yaa aboo ajaa'iba jee. Nama waliin araarsa oggaa jedhanis dubbiin asiin deemti. Si galtee waan kanaa guutee hii duwwa abbaayye rabbii jecha yoo ati haadha mana keetiitiif dhiifama gootee irra dabarte. Abbaa mana keetiitiif dhiifama goote. Rahima keetiif dhiifama yoo goote. Ollaa keetiif yoo dhiifama goote. Nama saahibaatiif nama hojjirtu yoo dhiifama gootee irra dabarte. Rabbii jecha manguddoo kijibduuf osoo hin ta'iin warra waa fattaaluu jiraami waliin nama araarsina jee waa giiroo faa nu bitiiti yookaan jimaa ta'us waa nu bitiiti nu dubbii fixa warra jiru tokko jira bara. Ni finnaa tana nurra dhiisi jaan. Laaqanii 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 ganaananii biraa deeman. Dubbii walitti balaatti buusanii. Akka gartee namni kun walitti toluu miti umrii isaaniitu walitti hin deebine godhanii. Si galtee abbaaye? Ha? A'aa. Takkaa tukeetti gaaf takka. Wal lollee itti abbaa manaatiin. Yeroo wal lollu abbaa mana siitii wal lola manguddoon dhufee itti tokko. Walittiin inni sana araarsa jee na gaafatee itti. Hoggaa na gaafatu kun duraanuu waa siin hin malle atiin tun nama akka kiyyaa kanaan malte malee nama saddu jaabadha. Waa kanaan hin mallee je'eeti bakkaan sila araara buusu ifumaa karaa isaanii deebisu seenee jette boo. Yoo manguddoon akkanuma taate dachiin baddeen je'ee jetti ajaa'iba. Akkanaa jira jechuu bar namni duwwaati wal yaafuun rabbii jecha dhiifama namaa godhi. Namaa walin nu araarsan jiin namni maan tanaa adda si fageesse. Si bira oggaa dhufe wanni himu ta biraati. Achi oggaa dhaqees waan biraa hima. Ha bara akkam jee akkana siin jee akkana siin jee akkana siin jee akkana siin jee wanni inni haasa'u kana wanni isiin haasa'utu kana barboo aboo tana yoo ofirraa dhiifte irra wayya aboo kana yoo ofirraa dhiifte irra wayya yaa akhi saahibummaan nama kanaa sin baaftu yaa akhi maarreen akkanaa kun akkana yaa akhi maal akkana akkana laaqee ganaanaa jechuu bar nilleen dubbatinii jaa bar hii an siifii yaada hii dubbiin si biran kutinii garuu namni kun bar nama siin malee miti hujiin isaa akkanaati si galtee laaqee balleeyse si galtee rabbii jecha yoo dhiifama walii gootan rabbiin dhiifama isinii godhaaya. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم رقم ربي أكجان هي صلى الله عليه وسلم من كذم غيظا نمني آرة كوغا آرة قبته آرة ساسا لكمسي هي وهو قادر osoo dandeeytii qabuu an yunfidahu irraa kafalachuu osoo dandeeytii qabuu nama sanirraa da'aahu Allahu azza wa jal rabbiin isa yaama je guyyaa qiyaamaa ala ru'uusil khalaa'iq nama kana hundarratti guyyaa qiyaamaa warra duraatii fi ka boodaa nama wal ga'e kana hundarratti mataa nama kanaa hundarratti abaluu abaluu koottu jeeti rabbiin isa yaamaa je hattaa yukhayyiroo min huuril ina boo dubra jannataa waan feete filadhuu jaan. Si galtee? Aboo dur addunyaarra namaa dhiifama godhaa turte arra dubri jannataa kun keeti ka feete keessaa filadhu akkana ja'aanii jee rabbiin. Hin feetu waan akkanaa boolma dhiiraa. Duuba hoggaanii fi gaa kun warra dhiifama namaa godhu. Si galtee? Warra feesbuukarraa wal hin geenye sani. Haaya. Dhiifama ilma namaa kanaaf godhuun. Sababu lil'izzi, jabeenya harkata namni. Sadarkaatee ol fuudhama malee sadarkaan hin kuftu. Si galtee? Jeyna taata malee luunan taatu. Rifaa harkatta addunyattii fi akhirattiis. Abbaay, namaa dhiifama hoggaa gootu sadarkaatee ol fuudhama malee sadarkaan tee gadi hin buutuu yaa. Si galtee? ففي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي كنجي: ما نقصت، waan irrifne jeebo، صدقة، صدقان takkaan irrifne je، من مال، qabeenya keetirraa hoggaa sadaqattu, sadaqaa waa sirraan irrattu, maallaqa keessan sirraan irriftu je. وما زاد الله gabricha Rabbii waan dabalu gabrittiis، عبدا، gabrichaa fi gabrittiis، بعفو، hoggaa isaan dhiifama namaa godhan, hoggaa isaan namaaf irra dabran، إلا عزا، jabeenya isaaniif dabala je Rabbiin sadarkaa guddoo. وما تواضع، waa if gadin qabu، أحد، tokko، لله، namni Rabbiif waa if gadin qabu jebo، إلا رفعه الله، Rabbiin isa ol fuudhu malee hin taane. If gadin qabu hii if gaqqabee hoo jechuu laal kan boonne. Namni gariin amma an ilmaa baluu abaluuti, an doktora abalu, an sheekha abalu, an maal abalu jeellaa dhaadannaa tanaan dachii balleessa. Akkasii miti. Rabbii jecha if gadin qabu gabrichi gabrittiinis sadarkaa Rabbiin isaan ol fuudhu malee hin ta'u. Si galtee abbaayee? Dubbiin akkana. فالعفو، dhiifama namaa godhuun kun، من صفة من صفات رب العالمين، bifa Rabbiin ol ta'e qabu. Dhiifama namaa godhuun kun Rabbiin ol ta'e dhiifama namaa godhuu kana qabaaya. وهو من صفات الأنبياء، eegas imma sifaa gabroo ambiyootaati, warra ergameeti dhiifama namaa godhan. Gabroota Rabbi saaliiniinis dhiifama namaa godhanii, min sahaabaarraa, taabi'arraa, ulamaa'iin, warri hundinuu, warri dhugdiin baratee dhugaan itti dalagu kuniya warra dhiifama namaa godhuu. Warri karaa isaan irra deeman kana sirritti xurree isaanii tana qabatee tarkaanfatulleen warra dhiifama namaa godhuuya. قال رب العزة سبحانه، Rabbiin oltee sifaa asmaa maqaa magartee maqaa isaatirraa tokko العفو، dhiifama namaa godhuudha. Maqaan Rabbii tokko kana jechuu. Maaliif? فالعفو صفة من صفات الله, dhiifama namaa godhuun kun maqaa Rabbiitirraa sifaa Rabbiin qabu jechuu, ka maqaa isaatiin beekamee jaan. وفي صحيح البخاري عن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii akkana jaaniitti dubbatan: ما أحد، tokkollee waan taane، أصبر على الأذى، adaa gartee miidhaa takka ta dhagahe irratti kan obsu waan taane، سمعه من الله، Rabbirra jechu. Rabbiin nama tokko يدعون له الولد، ilmoo qaban jaanii, Iisaan ilma Rabbiitiin jaaniire, Uzeyr ilma Rabbiitiin jaaniire, maleekaan dubra Rabbiitiin jaanii, Rabbiin maqaa kana kan dhagahu hi du'a Rabbiin سبحانه وتعالى يعافيهم، dhiifama ummatuma akkana jedhu kana qaama isaanii fayyaa keessa kaayee kanneefi riskii jara kanaa kannaa. Rabbirra namni obsa qabu hin jiru yaa. Rabbiin سبحانه وتعالى akkana jedhanii arrabsan kan inni jaartii hin qabne irraa qulqulliidha, kan ilmoo hin qabne irraa qulqulliidha, kana ilmoo qaba jedhaniini yaa. طيب، وكان من دعائي، دعائي قرتي، الذي أرشد إليه النبي نتيقا صلى الله عليه وسلم، أكن جتشوتو جرا: اللهم يا ربي إنك عفو كريم، ati dhiifama namaa goota, irra namaa dabarta, arjaar، تحب العفو، dhiifama namaa godhuu jaalatta، فاعف عني، naa irra dabri jechuudha. Du'aa tana nama barsiisaa tureeya, akkana ture jechuudha. فعن أم المؤمنين عائشة irraa odeeffame, Rabbi sirraa jaalatu haadha teenya Aishaa irraa، قالت: قلت يا رسول الله hin jeeni jette, yaa Rabbiin ergateen jeen، أرأيت، mee odeysi، إن علمت أن أي ليلة القدر، yoo halkan Leylatul Qadrii kuni kami ji'ee kaniin beeku taate, isa san halkan kana yoon shakke maalin jaa halkan san keessatti? Akkana jijjeen: اللهم إنك عفو كريم، yaa Rabbi ati dhiifama namaa goota, arjaadha، تحب، ni jaalatta، العفو، namaaf irra dabru jaalatta, naarra dabri jii du'aa itana kadhadhu jeen. Lama, Yaaqoob yaadadhu، ويوسف عليهما السلام، abbaa fi ilma jechuu, nabiyyiidha jara lachuutu. فالعفو، dhiifama godhuun kun، خلق نبوي، amala ambiyootaati، كريم. كما أسلفنا فهذا يعقوب عليه السلام، يعقوب كن رغم ما فعله أبناؤه، ilmaan roorroo ilmaan isaa isatti roorrise kanaa wajjiin، تحاولي عليه، ilmaan irratti wal ta'anii Yuusuf jalaa fuudhanii yeyyiin nyaate jaaniini eela keessatti darbanii booyanii, carqii huccuu gartee dhiiga gartee re'ee qalanii dibanii dhiiga isaati jaanii booyanii akkas dalaganii, guyyaa lamadaa deebi'anii gabricha keenya jaanii gurguratanii, amata 40 guutuu abbaa fi ilma adda baasanii adda fageeysan. Kana ka qalbiin isaa hedduu Yuusuf kana jaalachaa ture, kan booyaa ture, kan ijji isaa isa beeyte hii, kan kophaa bahee nyaata wallaalee, waa takka wallaale, amata 40 guutuu ka isaan ta'anii inumaanii hunda birinji, kan obboleeyyan numa kijiban, obboleeyyan Yuusuf kun ka dhugaa numan himin jechuu, akkana kan ture du'a ilmaan isaa kanaaf أبدا لم يفعل شيء من ذلك ولا أقل من، إنما قال، yeroo gartee isaan dhufanii bookkana taanee bar jaaniin، سولت لكم أنفسكم أمرا، akkanuma jee irraa garagale. Aboo, sheeyxaanaa isinii bareeche hii, sheeyxaanaa isinii fakkeeyse, Yuusuf waan duune، فصبر جميل، gaanumaan obsa, obsuma gaarii na barbaachisaa, silaa wanniin godhun jiru, rabbumaan hin gargaarsifadha, hayyee waan isin hojjettan kanarra jeetumarraa garagalee jan. ثم جاءوا إلى أبيهم، abbatti dhufanii، يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا jaaniin. Eega Yuusuf arkame, biyya Masrii keessatti عزيز مصر ta'uudhaan beekamee, Rabbiin aangoo kanneefi, eega hidhamee booda hidhaa bahee Yuusuf aangoo gartee عليه السلام Rabbiin kanneef boodatti, eega dhagayan booda, yaa abbaa keenya, gaafa sannuma dogongorre, dogongorarraa ilaarraa nuti waan deebine, kunoo dulloomne, manguddoollee taane, dogongoruma san irra deemaa jira, baduma san irra dawaamaa jirra, firraa dhiifama nu godhii. Yuusuf ka gurgurate numa, ka addaan isin fageesse nuhi, kan badii tana dalage nuhi, dalayne illee Rabbillee dhiifama hin gaafanne, sillee haqasitti himneetuma dhiifama sin gaafanne, hanqa ijji si beeytus ni callifne, hanqa ati boochu hunda callifne, waan boo'u dhabdee akkana taate mudatte. Yaa Rabbi, gaarra kunoo Yuusuf mul'ate, dhiifama nuu godhi, araarama nuu kadhadhu janiin. يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين، dogongorre, dhiifama nuu godhi, irra nuu dabri jennaan akkana jeen: haaya, yeroo ihraabaatiin dhiifama isiniif kadhadhaa ji'ee deebisaa kanneef jechuudha. Yuusuf عليه السلام، ilmi Yaaqub kun Yuusuf، رغم معاناة obboleeyyan isaa kun eelat darbanii tumanii cafaqanii, eelat darbanii, achirraa baasanii gabra janii gurguratanii, sababaa saniin Masri dhaqee eega guddate, Zuleekaanis wajji rafuu feetee achirraa sababaa saniin jalaa diduudhaan mana hidhaa seenee, mana hidhaa sana mata meeqachi cafaqamee, hedduu rakkoon meeqarra geessee, waa meeqa fira isaatiin wal dhabee, kophaa isaa mudatee, rakkoon meeqa kan isarra geesse, duwwa obboleeyyan isaa gaafa dhufanii booyanii dhiifama nuu godhi jaaniin, dhiifama isaaniif godhee isaaniif irra dabreeya. Akkana turan ambiyoonni. Muhammad صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii Muhammad yoo fudhanne، وقد ضرب nabiyyiin arwaa, fakkeenya guddaa nuu dhahee jira, yoo namni itti dalagatee karaa isaa jala deemu kun qabate jechuudha. Maaliif jennaan, dhiifama namaa godhuu keessatti fakkeenya nuu dhahee jira. Gaaf tokko حينما ذهب إلى الطائف، warra Xaa'ifitti dhufee daawaatti godhuudhaaf kara Islaamaa isaan yaamuu dhufe, gaafa gartee daawaan dura sirriidha Makka keessa jiru san jechuudha. ولكن أهلها، warri Makkaa, warri Xaa'if kun رفضوا، didanii, dubbii isaa fudhachuu didaniiti, ijoollee isarra moosanii gabraaniif gabraa fi ijoolleedhaan cafaqaadha tumaa jaaniini. Ijoollee tanaan dhagaadhaan cafaquu eegalte gabrinis jechuudha. طيب، وهو ورفيقه، isaa fi Zayd ibn Haarisaa ka isaa wajji deemus jechuudha. ويقذفونهما بالحجارة، hamma dhiiga miila irraa yaasanitti, miila isaatirraa dhiiga yaasanitti, du'a nabiyyi Rabbii kana صلى الله عليه وسلم akkanatti madeeysanii, akkanatti ilaaleysan. Yeroo kana Jibriil itti bu'e, samiirraa dhufee, wamaa malaayikaan gaaraatii waliin dhufan. Nabiyyi صلى الله عليه وسلم hayyama gaafatan. Warra Xaa'if kana, ummata mushrikaa kana, gaara lamaan kanaan isaan ukkaamsineeti isaan dhabamsiifnaa, jarri kana sirroorrise kuni akka hin jiraanne isaan goonaa ja'aniin. Yeroo kana nabiyyi Rabbii صلى الله عليه وسلم lakkii jeen, lakkii na laakinaa jeen, dhugaa jarri kun na tume, dhagaadhaan na ari'e, an da'awaan godhe, ibni abdiyaaleenii fi wanni nama naddiranii kana na godhanii, garuutu an dhiifama godheetiif hin jiraa jeen. Maaliif jennaan، لا بل أرجو، anniin kajeela، أن يخرج الله، Rabbiin. Duyda isaanii keessaa nama isa kana Rabbii tokkicha qofa gabbaru Rabbiin ilmoo isaanii keessaa mul'isuudhaan kajeelaa jee akkasi dhiifama godheefi bira dabre jechuu. Wamaa maa faala qawmuhu min al-adhaa. Gaafa Makka keessa amata 13 guutuu roorroo ummanni isaatti roorrise keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam roorroo guddoo ummanni itti roorrise, watashriidi, achirraa isaa fi sahabaa isaatti roorrisuudhaan, sahabootichirraa kara biyya Habashaa isaan godaansisuudhaan, ammallee deebi'anii maaqabii irra kaayanii amata 3 guutuu hamma isaan kalloo jiisanii nyaatan isaan godhuudhaan, rakkoo adda addaa meeqa ka isarra godhan san bira kutanii, gaafanni Madiinatti irraa ajjeesuudhaaf tattaaffii godhanii jalaa baafatee Madiina galees isaan lolaa turan. Bara 10 guutuu lolaniin. Jarri kun bara dheeraa isaan lolanii du'a isaan injifatee, Rasuulli Rabbii kun sallallahu alaihi wasallam gaafa gartee beeytii Rabbii kana cabsanii mushrikarraa baasanii mooyanii Makka seenan keessatti, ummata Qureeshii ka dur akkasitti itti roorrisaa ture san, maada maal akkaan isinitti dalagu feetan jennaan, maal yaaddan jennaan, akhun kariim wabnu akhin kariim jedhan jechuudha. Ati obboleessa keenya arjaadha, ilma obboleessa keenyaa kabajamaadha, silaahuu kaa waan nuti si goone way nu gootaayi jedhaniin. Ka namarraa fixaa turan, ka beelaan qixaaxaa jiran, ka roorroo adda addaa hundatti roorrisaa jiran jechuudha. Duuba sallallahu alaihi wasallam oggaa isaan dhufanii ummata isaa kana, Makka kana, biyya isaa tana, biyyatti dhalatte irraa ari'anii, biyya sanirraa fageessanii, bakka inni jiru Yahudaatti diranii, ifii isaan lolanii waa meeqaan irra geessan. Oggaa kana duwwa Qureesh, yaa maashara Qureesh akkana jeen. Duwwa gaafa cabse, yaa maashara Qureeshiidhaa jeen, maada tarawna inni faa'ilun bikum, mimmaan tana gaa kunoo Rabbiin aangoo naa kanne. Arra waraanni kiyya kunoo 10,000 laaltanii gartanii. Arra biyya gaa anaa bulcha seene, aangoo dhabdanii, mee maal akkaan isinitti hojjedhu feetanii jennaan, akkam akkaan isin godhu feetan ji'een jennaan, ati obboleessa arjaa kabajamaadha. Ilma obboleessa kabajamaati. Sii galtee jennaa ja'aniin, qaala laa tasriiba alaykum, diliin isinirra hin jirtu, deemaa je'een. Fa antumu xulaqaa, dhiifama isinii godhe je'een. Roorroon dur amata dila kana amat 23 guutuu natti roorrisaa turtan, yaa jara keenya, waa natti nan bifne, wanni isin na gootan waan laafeemi, na qofaami, sahaabaa kiyyatti meeqa roorriftanii, akkasumaa wajjin dhiifama isinii godhee deemaa jeen jechuudha. Laa ilaaha illallah. Mee qalbii rasuulaa qulqullii tana laala sallallahu alaihi wasallam. Warri rasuula jaalattan, kan sa'a 24 wal loltan, kan wal xiqqeessitan, kan wal baaxiltan, Allah mee dubbii tana laala. Salawaatu rabbii wa salaamu alayhi. Akkana ture jechuu. Wata'aal mawqifa rasuulaa sallallahu alaihi wasallam ma Abdallah ibn Abi Ubayyi wajjin gaaf tokko, ra'asil munaafiqiina, mataa munaafiqaa kan ta'e, alladii qaala fi haqqi rasuul sallallahu alaihi wasallam waman min almuhaajiriina keessatti kana jee. Lola gartee fi ghazwati, lola gartee tokko keessatti dhaabbateeti akkana jee jiboo maal jee? Marsi indal mishal bakka jedhamu keessatti, maa mislanaa wa misla haa'ulaa. Lola tokko keessatti akkana jee Abdallaan kun, aboo kun ummanni nuu fi ummanni kun wal qixaa miti. Abdallaa munaafiqa kanaatu jaa. Kama qaala lawwal, sammin kalbaka yaakuluka, saree tee gabbisi, yeroo gabbifte deebitee si nyaatti akkuma ja'an sanii. Kun jarri nutummaan tola itti oolleeti bara aangoo nurraa fudhatanii nu garagalanii ji'e jechuu. Jara kana firraa baasuu qabna jechuudha. Akkana jechuun eegale jechuu. Aboo jara kana nuun nyaachisee obaase, nuuf irra baxraansee hii nabiyyiifa baana bar sallallahu alaihi wasallam. Sahaaba baana bar. Allah. Akkana jee duwwa. Duwwa yaquulu aydan, akkana jee. Duwwa inni kuni kannaa riskii tana Rabbiin akka kan nu irraanfatee, munaafiqni kuni yoo Madiinatti ka deebinu taate duwwa jara kana firraa ariinaa jee, boo Muhammadii fi sallallahu alaihi wasallam sahabaa tana firraa baafna jee kakate jechu. Namtichi kun akkana jeen ummata gartee warra Madiinaa warra isaa hojji jiru kanaan, laa tunfiqu alaa man inda rasuulillah, aboo jara kana ittiin sadaqatina, ittiin kannina, beelaan ajjeesa, haanurraa bahani, jara kana firraa ari'a jechuudhaan akkanatti olola kana uumee waan kana dalage jechuun. Maaliif? Qabeenyuma nuti kannineef biyyuma teenya keessatti ummanni kun nutti hafuu fedhanii hayyee jechuudhaan rasuulaa fi sahabatti roorrise jechuun. Biyya teessanirraa firraa baasaa jeen. Du'a biyya teessanirraa oofaa jechuudhaan. San biratti hin oolle, Rasuula sallallahu alaihi wasallam Aayishaa zina goote jee, Aayishaallee Rabbi irraa jaalatu maqaa isiin hin dalaginiin kanaanillee tuqee akkana jee zinaadhaan arrabse jechuudha Abdallaan kun. Du'a hoggaa namtichi kun du'e, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam qabrii isaa irra dhufee waaxaa ibna mucaa Abdallaa sanitti kannee, mucaa warra tooyidaati, qamiisa itti kannee, abbaa keetiin kafanii jeen. Du'a waqaama alaa qabrii isaa irra dhaabbatee astaghfirullah, araarama isaa kadhachuu, qabrii namtichi kas isa godhee san irra dhufee du'a Rabbiin araaraman kadhatiniif jee dhoorke jechuun. Araaramni kee faayidaa isaanii hin qabu, jara kana araarama kadhatiniifi je'eni Rabbiin dhoorke jechu. Akkana ture sallallahu alaihi wasallam. Maaliif gurbaan kun hedduu yeroo hedduu kana roorisaa ture. Akkana ture Rasuulli, nama hundaaf akkanatti dhiifama godhaa ture jedhan. Hadiisa Bukhaarii tokko keessatti, Rabbi irraa jaalatu, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko itti dhufe isaa itti dhufe jechuun saabti gurbaan tokko aaraabii warra baadiyyaati, shanaanodha. Itti dhufee gama duwwaa kanaan isaa huccuu takka kana darbatee jiru, huccuu san qabee butee gama duwwaatti ari'ee, "Yaa Muhammad," jeen sallallahu alaihi wasallam, "qabeenya waan Rabbi siif kanne naa kannii," jeen, ka huccuun kana kana solleessitee jiru jechuu. Gara galee itti kofleeti gargaara kannaa fi jeen jechuudha. Qissaan gartee Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam dhiifama namaa godhuu keessatti, namaaf irra dabruu keessatti waan lakkaawamee hin dhumne jechuudha. Hatta Abii Sufiyaan, mawqif Abii Sufiyaan laa yaqilu ajaban min haadha al-mawqif, hedduu nama ajaa'ibsiisu, famaa laqiyahu minhu min al-adha, hedduu adaa Rasuulatti roorise Abii Sufiyaan kun yeroo mushrikaa ture jechuudha. Guyyaa Fatiifa radiyallahu anhu fayaquul ishfa'anii inda Rasuul sallallahu alaihi, fayaquul Abu Bakr radiyallahu anhu ma ana bifaa'ilin, akkana jee Madiinaa gaafa dhufee jechuudha. Isatti roorrisee isatti gartee gaafa duraa isaan lolaa ture, gartee yeroo Madiinaa dhufe keessatti wanni hedduu nama ajaa'ibsiisu, aboo magantaa naa ta'a, Rasuulatti sallallahu alaihi wasallam akkana naa ta'a jee magantaa barbaadaa ture, hamma gartee namuu jalaa didaa turu takka keessatti jechuudha. Maaliif Abii Sufyaan kun Rasuulaan soddaadha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Ummu Habiibaa irraa fuudhe jechuudha. Duuba jaruma kana hundaa'u kaa Abii Sufyaan kunis isaan lolee lolchiisaa ture gaafa san, eega Abuu Jahal du'e booda isaan lolchiisaa ture, ajajaa Makkaa ka ture isa jechuudha. Akkasumaan gaafa lola Tabuukis ka lolchiisaa ture isa. San booda gaafa gartee du'a fatii Makkaa san la dhiifama isinii godhe jechuudhaan isaaniif irra dabree jaa. Obboleen keenya, gaaf tokko hadiisa Bukaarii keessatti, hadiisa Ibn Mas'ud keessatti odeessee akki je, kaanni anzuru ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, akkaan nabiyyi Rabbi ilaalee arkutti guyyaa tokko isaa taa'ee odeessu, nabiyyi anbiyaa irraa katee, ka ummanni isaa isa dheehee dhiigarraa yaase, kan dhiiga firraa yaafu firraa haqu fuula isaatirraa, kakkana ijoo, "Yaa Rabbi, ummanni kiyya kun hin beekanii, ummata kiyya araaramii," jechuu ture, laaleettiin arkuu ture yaa. Du'a an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qaala kuntu amshii, deemuun ture gaaf tokko Rasuulaa hojii sallallahu alaihi wasallam, burdu naajiraanii takka uffatee jira, huccuu gartee biyya naajiraanii tolfamte takka kana asirra uffatee deema, huccuu furdoo takka. Du'a faadara koo arabii shanaanoon tokko dhufee fajazabahu, huccuu san qabee isa bute, gama boodaatti isa bute jechuu, hammaan morma isaa kana bakka gartee faana, bakka inni gartee faanatti godhe harku takkatti. Du'a butee loleeni, "Aboo, waan Rabbi sii kanne qabeenya Rabbiitirraa nuu kanni," jennaan, hayyee itti koflee qabeenya san kanneefi, "Dalagatteen na biraa qabdaa," jaa, silaa har'a nama keenya taate jechuun. Du'a Aayishaan, Rabbi irraa haa jaalatu, haati teenya Rasuulatti dhuftee takkanaa jettee gaafii gaafatte: hal ataa alayka yawmun kaana ashadda min yawmi Uhud, guyyaa lola Uhud irra takkaa guyyaan jabaa takkaa sirra dhufee si mudatee beeka jetteen. Qad laqiitu min qawmi, ummata kiyyarraa natti dhufee jira dhuga, wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yawma al-aqabaa, guyyaa aqabaa sanii jeen, guyyaa gartee Xaayif dhufee ilma Abdiyaaleen irra fidee gamoboo gara Rabbiitiin nama gara toohidaa yaamuu eegale, yeroo san joollee naddiranii, gabroota naddiranii, dhakaan na ari'anii, miila kiyya hunda dhiisanii, guyyaan san guyyaa akka jabaanatti dhagayamu ji'e Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Du'a Rasuulli ammaas akka dubbatametti, ana Rasuul sallallahu alaihi wasallam ghazwat Ghaxafaan, lola Ghaxafaan tokko keessatti asaaba Rasuul sallallahu alaihi wasallam, Rasuulaa fi sahaabaa roobni tokko roobeeti isaan. Roobnitti akka jabaa huccuu isaanirra jiisee, Rasuulilleen huccuu ofirraa baasee muka tokkorra kaa'ee muka san jala ciisee rafe jechuudha. Yeroo kana namtichi shanaan namtichi tokko yuqaalu lahu Da'asuur namni jaaniin tokko aduwwii irraa kan ta'e, nama xilaata irraa kan ta'e, namtichi kun dhufee seeyfii Rasuulaa fudhatee sallallahu alaihi wasallam isaa rafu jiru, eenyuun narraa si dhoorka je'een har'aan tana. Jennaan Rasuulli Rabbi jeen. Jibriil dhufee qoma na namticha sanii keessa dhahee seeyfiin harkaa buute jedhan. Du'a Rasuulli fudhatee sallallahu alaihi wasallam amma hoo eenyu narraa si dhoorka jennaan gurbaan san nam tokko hin jiru jeen. Akkasin Rasuulli dhiifama godhee dhiise, gurbaan sanilleen toohida qabatee Islaama ta'ee Isliminnaa seenee jechuu. Akkanatti diin karaa Rabbii nama yaamaa ture jechuudha. Karaa Rasuulaa keessa deemna wanni jennu, namni xurree Rasuulaa jarra jirra jennu, dhiifama walii godhuun dirqama jechuudha. An ummul mu'miniina Safiyyaa irraa odeeffame, Rabbi irraa jaalatu, qaala ibn Abdulbarri rawayna akki jenna jaariyatan gabrittiin takka laxiifaa tajaamtu atat Umar bin Khaxaabitti dhufte, faqaalat inna Safiyyaan tuhibbu sabtii jaalattii jetteen, watasilu yahuudaa guyyaa sabtii kabajji, yahuudaadhaan hariiroo wajji qabdi jennaan, fabaasa Umar yas'aluhaa itti ergee gaafate, faqaalat amma sabtu falam uhibbu sabtii waa takkaan jaalanne, Rabbiin guyyaa jummataa bakka naa buusee jiraa jetteen. Wa ammal yahuudaan ammoo fa inna lii fiihim rahimaan rahima kiyyaa keessa jira, yahuudaan ani yahuudaarra waan hin ta'eef rahimuma kiyyaan maxxanfadhaa jetteen. Summa qaalatil jaariyaan akki jetteen, duuba maa kijiba akkanaa kana himte, maaliif waan akkanaa kana jettee jennaan, sheeyxaanumaa kijibinaan je'ee jetteen. Jennaani deem jetteen, ati dur gabra turte, ammas bilisoomse Rabbi jecha jechuudhaan akkasitti bilisoomsite jedhan. Umar bin Khaxaabiitu gaaf tokko, Rabbi irraa jaalatu, Sahih Bukhaarii keessatti Ibn Abbaas radiyallahu anhu qaal qadima Uweynaan ibnu Hasan ni dhufe Hudeyfaa, fanazala ala ibni akhii bira qubate ibn Harr ibn Qays Hajaam, wa kaana min annafar alladhiina yudiinuhum Umar ummata gartee Umar isaanitti dhiyeessurraa fi dhiyeessurraa, wa kaana alqurraa ashaabu majlis Umar warra gartee Quraana qara'u, qurraa beekamoo warra gartee Umar isaaniin mari'aturraa kan ta'an jechuudha. Aw kuhuulan kaanuu shabaaban manguddoo ta'anii dargaggoo ta'anii. Faqaala Uyaynaan kun ni ta'e liibni akhii yaa ibna akhii jeen, laka wajhun inda haadha al-amiir aboo ati namticha kana biraa gizee hunda siin mari'ata, teessuma namticha kanaa wajjin teessuma qabdanii hii, fasta'adhin li alayhi naaf hayyama gaafadhu, namticha kanarraan seenaa jeen. Namtichi kuni kan gurbaa kanarra dhufe kuni Umarii fi inni hariiroo wajjin qaban jechuudha. Faqaala Ibn Abbaas akki jee, fasta'adhan hurra hayyama ni gaafateefi Umariin, fadakhala Umar irra seeneeti, yaa ibnu Khaxxaab fawallaahi maa tuuxiina aljazr aboo ilma Khaxxaabati haqaanis nu jiddu murtiin gootu, gibiraas hoggaa waa harkattees nutti hin kannitu, ati haqan hin murteessitu jeen. Faqaala duwwa faqadiba Umar ni aare hoggaa gurbaa gartee dhufe kanaan, akkami kana naan jetta, jechi kanaa kun akkami sirraa boo, akkami kana jetta jeen. Hoggaa kana gurbaan aayata itti qara'ee, khudhil afwa wa'mur bil urfi jeen, aboo dhiifama fudhadhuuti nama wallaalaaf irra dabrii irra kutii fi jennaan Umar aayata san biran dabarre, akkasitti achuma dhaabbatee jedhan. Tanaaf obboleen keenya, qissaan gartee nama dhiifama namaa godhuudha dheeraadhaati. Warra dhiifama walii godhee waliif irra dabru Rabbi nu haa godhu. Soommana qofa osoo hin taane, warra yeroo hunda Rabbi jecha dhiifama walii godhee gartee Rabbi irraa su'aa barkatu Rabbi nu haa godhuuti. Hada wallahu ta'ala a'lam, sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.